Seeran barbaachisu jedha ህግ አያስፈልግም እያሉ ነው። እውነት ነው ወይ ህግ አያስፈልግም ወይ jennaanitu waannan jedhe ዶክተር ገመቹ ህግ ማለት እኮ jedhe የምትፈልገውን የምታስፈጽምበት መሳሪያ ነው naan jedhe. Qaaliin naan jedhuun isinitti maayira dhageessu የምትፈልገውን ነገር የምታስፈጽምበት መሳሪያ ነው jedhe. Lakki ani kanarraa adda akkin itti seera argu adda. Akka nuyi beeynutti immoo seera jechuun inni humna qabu isa humna hin qabne akka hin miine waan ittiin dhowwanidha malee waan abbaan barbaadeeyyuu dhimma itti bahee waan fedhe ittiin sirreeffatu miti jedheen. ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ሹመተ kee kanaa በገዛ ፈቃዴ እንዲለቅ ይፍቀዱልኝ jedheen. እንደምንም ብለህ ቆይ jedhe. ሊቆይ አልችልም አስቀይሞታለሁ በኋላ jedheen. Akkanattiinin shuumata sana gad lakkise. Gaaf tokko immoo Abuna Phaawulos warra jedhamu abbaa keenya Abuna Osxaaxiyoos ka jedhamu tokko waliin hojii hojjenna. Maqaan Abuna Osxaaxiyoos kun abbaa Araarsaadha maqaan isaanii, Oromoodha isaan. Abuna Phaawulos biran na geessan. ቅዱስ አባታችን በሀገሪቷ ያለው ትልቁ ችግር ሁሉም ነገር የሚሰራው በአራዳነት ነው። ይሄ ደግሞ አገር ያጠፋልና ቤተ ክርስቲያን በዚህ በኩል የምታደርገው ነገር አለ jennaan ሆ ዶክተር ገመ ዓለም በሙሉ በአራዳነት ነው የሚሰራው naan jedhan. Ani rifadheetanii atis araadaa tahii naan jechuudha bar wannichi. Ani uummatan qaba, uummata kootti araadaa ta'uu hin danda'uuma jedhee ofumatti qabadheen dhiise. Rakkoon nuyi qabnu rakkoo waggaa 150 kuufamee as ga'eedha. Amma nuyi reefuu dhatuuhu balballi banama. Balbala xiqqoo saaqame kana namni hundumtuu irratti wal cabsaa jira. Warri diina keenyaas nu wajjin balbala kana dhiibbatanii lixanii nu gidduu galanii nu jeequu barbaadu. Kun immoo beekumsa barbaada. Qalbii barbaada. Oromoon wanni inni mammaakin hin jiru. Sa'a jechaan jabbii, nama jechaan qalbii jedha Oromoon. Yoo qalbiin qabdan tahe waan obbo Jawaar amma isinitti hime kana qalbiidhaan hin hubanne yoo ta'e waanuma harka isin geesse kana akkan kaleessa isinitti hime waan bineensa gichillaa jedhanii boolla daamuu barbaadee baatii takkafaa barbaadee gaafa boolla daamuu argu gammadee quruphisee utaalee achi fiigee as fiigee itti deebi'ee lafa boollattii wallaan akkas ta'uuf deemtu quba qabaadhaa. Kanaaf iyyuu wanni nuyi har'a rakkoon nuyi qabnu akkitti nu ijaarani jira miti asis አንድ ለአምስት ka jedhan tokko shanee beektu miti. Mootummaan mana namaa keessa galeera. Tokko shanee jedhee mana nama tokko keessa nama shanti jira. Achi keessatti shuumii mangisitti godhan. Wal basaasaa jedhan. Wal himaa jedhan. Tokko shanee ol darbanoo waan garee jedhanti jira. Gareenis waan itti wal basaasan taate. Yoo garee ol darbanoo gabaree maabar je'aniiti. Firdi shangoo moo firdi wangoo jedhanii. Wangoon isaan nyaata. Kun hundumtuu waan ittiin Oromoo afaan wal wallaachisan. Kun hundumtuu deebi'ee haara'ee ijaaramuu qaba. Oromoon kan ofii qaba. Galgala wayi tokkoon namatti dubbiin kun hin dheeratte garuu kana isinitti muudhuman qaba. Oromoon warri abbaa warraa qaba. Warri 10 15 wal gahee shanacha tokko ta'a, shanachi abbaa shanachaa qaba. Shanachi 10 15 wal gahee dheeda ollaa ta'a, ollaan abbaa ollaa qaba. Ollaan 10 15 wal gahee dheeda ta'a, dheedi abbaa dheedaa qaba. Dheedi 15 20 wal gahee reera ta'a, reerri abbaa reeraa qaba. Reerri kun akkanatti 10 15 wal gahee gadaa ta'a, gadaan abbaa gadaa qaba. Gadaan shan kan Oromoo, Gadaan Ituu Humbannaa, Gadaan Siikkoo Mandoo, Gadaan Sabboo Goonaa, Gadaan Maccaa Tuulamaa, Gadaan Raayyaa Aseebuu qe'ee abbaa muudaa qaba, abbaa muudaa jalatti bula. Abbaa muudaa oliyyuu wayitu jira. Wanni abbaa muudaa ol jiru maal? Abbaa dhugaati. Abbaadha innis, quba qabaadhaa. Namni tokko, abbaan shanachaa, abbaan ollaa yoo cubbuu hojjete, adaraa waaqii itti kenne dabsaa jira, quba qabaadhaa. Akka kan Oromootti ijaaruun hin danda'ama. Kan afaan nu hin beekne, afaan falfalaa, gooxii, garee, jinni nuun jedhan kun hin jiru. Yoo silaa dubbanne wanni hin dhumu. Waan obbo Jawaar jedhe kanan deebisee irra deebi'ee isinitti hima. Lafti nuyi amma jirru jechaan, yeroon nuyi amma keessa jirru yeroo kadhaa waaqaallee barbaadu, yeroo beekumsallee barbaadu, beekaallee itti dhaqatan yeroon nuyi amma keessa jirru. Maal jennaani, waan harka nu ga'ee jira. Jarri immoo shakkii nu keessatti uumuuf, nu diiguuf wanni isaan hin goone hin jiru. Isa amma jiru kana sa'a jechaan jabbii, nama jechaan qalbii ittan deebisa. Qalbiidhaan qabadhaa, mareedhaan qabadhaa, tasgabbiidhaan qabadhaa. Kana hundaa waaqi Oromoo isinaa dandeessisuu, fayyaa ta'a.